Yooyyaa akkam jirtu nagaa keessanii barattoota akkami torban keessanii torbee gaarii qabaattaniittu akkami baay'ee gaariidha. Egaa kun keef barnoota afaan Oromoo yerootti barattanidha. Nu wajjiniin turra. Egaa barnoota keenya yeroo darbe irratti kan baranne sagaleewwan jechoota sagaloota adda addaa ijaarrannee qubeewwan raa, saa, qaa, paa kanarraa sagaleewwan adda addaa uummannee jechoota kana akka uummanne yaadattu. Egaa jechoota sana keessaa muraasaan mee kana akkuma yeroo darbe isiniin jedhee jechoota kanammoo hima garaagaraatti akkasiin fayyadamtan. Maaliifii jechi tokko himaa fi wanta guyyaa guyyaa keenya keessatti yoo fayyadamne malee jechi sun hin dagatama jechuudha. Kanaaf jecha sana haala dubbii keenya keessatti afaan Oromoo yeroo dubbannu guyyaa guyyaatti fayyadamuu dirqama keessan jechuudha. Kanaaf jechoota yeroo darbe keessa raasaa አዋኪ እንግዲህ ተማሪዎች ይሄ ከበፊት ከባለፈው ሳምንት የአፋን ኦሮሞ ፕሮግራም ውስጥ የተማርነውን ቃላት ድምጾችን ገጣጥመን የመሰረት ነው ቃላት ስለሆነ ቃላቶቹን በአማርኛ በኦሮምኛ እነኚህ ይመስላሉ። ይሄንን ለመከለስ ደግሞ ባለፈው እንደተነጋገርነው ቃላቶቹን አረፍተ ነገር ውስጥ እንድትጠቀሙ አስምሬ ነግራችኋለሁ። እንደምታደርጉም ደግሞ ተስፋ አደርጋለሁ። እሺ jechoota kana keessaa gaa muraasni raasaa awwaakii qaree saalee qareen kuni hiika sadii qabaachuu danda'a. qaree መሳል ቢላ መሳል አለ፣ መጥረቢያ መሳል አለ፣ ስዕል መሳል አለ፣ ሳል መሳል አለ። ቁፈው ወቹ ሱቴ በቀስታ መሄድ slowly going slowly ፖሊሲ ይክሳያው ፖሊሱማ ፓስታ እንሰከሱማ ረቃ ቆሸሽ ያለ ነገር ረቃይቹን ቆሻሻ ማለት እንችላለን፣ ግን በጣም የመጨረሻ በጣም የቆሸሸ ከቆሻሻ በላይ ሽታው በጣም የሚያወክ ነገር ማለት ነው። ራሱ ማወክ ይሄ ደግሞ እንዲህ የሆነ ጥሩ ሲቹዌሽን ባለበት ላይ ዋካታ መፈጠር ማወክ። ይሄንኚህ ቃላት እንደተማራችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። እነኚህ ቃላት ደግሞ አሪፍተ ነገር እንደተጠቀማችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። ይሄንን ከተማርን በኋላ ደግሞ ቁቤታ ከና አከሚት አከሲን በሬስተን ሰገሌ አከሚት አከሲን ኡምተን በበረኔ ቱሬ ሲኒ ሆዬ በስራ ሲኒ ከነ ቱሬ ሆጂ መና ታ ቴ ቲ ቶ ቱ ይሄንን ስናነብ እናረዝማለን። ታ ቴ ቲ ቶ ቱ ከናፍ አካታ ከናት ሁበቶቹዳ ከናፍ ሆጂ መናለ ከነሲኒ ከነን ቱሬ አካታ ከናት አኖጀተን አትፈካታ akka hojjettan nansin abdadha. Even jechoota uumuu dandeessu, taatee jechuu dandeessu, ቱቴ jechuu dandeessu. ቱቴ የሆነ የተሰበሰበ ነገር ማለት ነው። ታቴ ደግሞ ትወና የሆነ ነገር ታቴወን wantoota tokko waan tokko
gochaa tokko wantoota raawwatan. Kanaafi barattoota kun barnoota keenya yeroo darbee waan ta'eef akkaataa kanatti hubattaniitu jedhee yaada. Har'ammoo maal barannaa? Qubeewwan kana pa, va, za, xa. Warri kun qubee afaan Oromoo keessatti ergifataan yookiin immoo qubeewwan halagaa jennee isaan moggaasna. Sababatti ergifannaa yookiin immoo sababatti qubeewwan halagaa jennee sababa qabna jechuudha. Jechoota afaan Oromoo keessatti jechi afaan Oromoo bu'uurumaan jechuudha. Jechoonni kanaan jalqaban hin jiran. Fakkeenyaaf amma mee haa ilaallu. Wanti nuti nyaannu fakkeenya paastaa. Paastaa, poostaa, poolisii, vaatiin immoo veelloo, baawoliin muuziqaati beektu miti? Vaayoolinii veelloo jenneerra, vaayoolinii jenneerra. Vaatiin kan jalqabu qubee afaan Oromoo himni hin jiru suma beektan. Kanaafi jechuu kooti. Amma zaatiin immoo zayitii haye. Zayitii kan biraa waan maal jechuu dandeenya? Zayitii zeeroo jechuu dandeenya. Maal jechuu dandeessu mee barattoota? Zeeroo kan biraa jechuu dandeessu? Zeeroo. Zaatii kan jennu mee jechuun afaan Oromoo argattu? Kan jechuu hin qabnu jechuudha. Kanaafi sababa kanaafi isuma kanayyuu zayitii isa jennu, zeeroo isa jennu kana, zeenaa jenne wanta akkasii yeroo dubbannu maalidha? Ergifanneeti malee jechuma bu'uuraan afaan Oromoo kan afaan Oromoo miti jechuudha. Kanaafi paastaa soo jenne biyya alaatiiti malee paastaan jechi kun ergifata jechuudha. Poostaanis akkasuma poostaan kan yeroo darbee isinitti himeera xalayaa dur kan itti xalaa nagaa xalaa jaalalaa barreessanii keessatti keessa kaahanii kan erganii walii erganii jechuudha. Haalatti wal quunnamtiitti fayyadamu jechuudha. Poolisiinis isuma beektan hunduu amma namni Amaariffaa haasa'us namni Oromoo hundiyyuu maal goona? Poolisii yeroo arginu poolisii ma jenna malee akkana han jennu hin jiru. Afaan Oromootti wanta biraa hin jiru jechuudha. Yeroo nuti barannes akkasuma jechuudha. Jechoonni kun quboonni kun qubeewwan halagaati jechuudha. Egaa barnoota keenya har'aa qubeewwan halagaa murteessaa ta'an warra kana adda baasuu qabdu adda baasaniitu jedhee yaada. Amma immoo mee jechuun afaan Oromoo xaatiin kan jalqabu maaltu jira kan jedhu kan ammoo hojjettanii dhuftu jechuudha. Kun hojii manaa keessanii egaa har'a qubeewwan ergifataman baranneerra qubeewwan halagaa pa, va, za. Sababni isaa immoo sababa qubee halagaa waan jedhamaniif jechoonni afaan Oromoo ittiin barreeffaman hin qabnu waan ta'eef. Kanaaf barnoonni keenya har'aa kanamaan raawwataa. Yeroo gaarii qabaadha.